Gaji. Ani beektaa miti oma barbaadellee osoo ta'e hamma lubbuudhaan jiru dhiirri sadi natti. Dhiirri sadi anatti foondhee. Hanga lubbuudhaan jiru dhiirri sadi anatti foondheedhi. Dhiirri sadi jechuun? Dhiirri sadi. Tokkoffaa Asli, lammaffaa Mubaarak, sadaffaa wanno Ibsaa. Ana moo gara jabaatee jetteere? Abibi jedhe gara jabaatee jedhe. Fakkaatu. Maki ufeegi warri jettan maal inni maal ufeeti? Maal irraa feedu? Maal baanan? Maal beeka maki ufeegi jedhaani makiidhaan jedhan maal ufeeti? Maaliif jedhee aniin kamakillee Allahu alam kamakii kana garuu shakkisiisa. Reediinoo. Reedii maaltu naan ga'e? Ibsaayyee. Nan jedhe. Dirra bal'aa ta'ee sarta jaarsa aadaa maalidha? Qo'ima icciti haasa'uu deeman isaa gadi baa. Akka warri miidiyaan dhageenye noo. Habiibti biraa gadi hin bahini atiin dhugama jaarsa sagalee dhageettee dur. Yeni qonjoo maal taate ni beektaa abbaan fedhe ofii amanama jechuu. Dhiira tokko. Ofii amanama wanni jedhu hin jiru Habiibti wanni jedhamu hin jiru. Jaarsi kun haarawaa qaanqeetti dhaarree wal fuutanii gana bisuu nagari qadaadhi. Wanni ofii amanamaa jedhu tokko hin jiru Habiibti tiyya. Sagalee dhageettee ati dur. Haadha tiyyaan waan akkanaa kana jaadhu abbaan fedhe laraasuu siin namitti amanau. Numa ati nama takka taattalu moo dhiira takka taattaleettee if dhabdaa bara Habiibti. Gubadhe si wajji gubadhe. Si fadha seenaa wajji gubadhe. Wallahi yoo nam tokko yoo jaalatte numa dhiista bakka noormaaluma gootu. Yoo jalan takka taattalee. Habiibti noormaal wanni jedhamu tokko hin jiru. Noormaal wanni jedhamu Habiibti. Kun dimmatti akka taatteewu. Bakka yoo hordoftee sin jaalatan tokkoffaa yoo akkasitti beekan bakka namalee jiraachuu hin dandeessu duuti faa jaanis yaadanii akka waan dawaa isa malee hin jirretti fudhatan. Dawaan isa malee hin jiru jetteeti miti inshallah biyya san irraa rarraaftanii wal fiddan eessa jira dawaan isa malee. Jechuun yasii galee jaalattullee akkasitti jala ta'uu hin qabdu ree. Rirri yoo itti barriifis ni rarraasta warra rarraasna olu jaalachuu keessa warra rarraasna. Habiibti kiyya rarra'uu qaba naa waliin anillee rarra'uu qaba innillee rarra'uu qaba. Hayi maaliif rarraasna jireenya guddoo eeganaa bulti ganaa ilmaan meeqaa jira ganaa waa meeqaa jira hayi akkamiin rarraana lafaadhe ganaa nu lameenuu yaangidha hayi maa rarraana. Habiibti jedha geeffadhu. Ati jaarsa irraa guyyaan xiqqoo si taragaggatu gaaf kan beektaa gaafa ilmoo takka yookaan ilmoo lamadha. Dantaa isaati Habiibti laa wanti dantaa isaa jedhu hin jiru. Dantaa isaati jetti isanuu wanni dantaa isaa jedhu hin jiru Habiibti tiyya. Fakkeenyaaf ilmoon maal gooti? Dubartiin takka akkamiin yaaddini beektaa ilmoo yoo qabaannee jaarsa keenya hin ta'a minaamin. Baay'isawwan dhiirti dhaltee fi dhaluu baattee fi yoo deemu ka qabaatu hin deema dhaggeeffadhu. Waa ilmoo qabaatteef qofaa miti. Meerikaan labbatii dhala wanti liji. Sila waldarshillat bicha አይደለም. Nama bar yoo ilma sanu nama yoo dhalteefu ilma san waa'ee ilma beekuuf wanti jettaa bar si galee dhiirri hundi tokko miti dammoo. Habiibti kam daawwan wanni akkasii kun jiru. Haara haadha faaxee ati amma duba gaafa jaarsatti heerumtee gisee inni silkiin bilbilam eenyu jettaan gisee dhibbata gara dhaabbatte. Habiibti sanuu yoo bara gari nama maqaa Muhammad maqaa fakkeenyaaf dubartiidha kan maqaan isii Khadiijaadha kan maqaan isii Faaxumaa eenyuun qabata beektanii Maazari. Yenee qoonjoo laa jireenya. Kun waliin haasayaa ta'ee kun ofiitas qaba maqaa Maazariidha miti bar Fooziyaadha. Maazariidha miti bar Khadiijaadha. Gisee hunda miti laa maaltu jiru beektaadha faaxee sirrallee hin beeku garuu jireenya kee keessatti gowwaa taatee jiraachuu qabda. Gowwaa jechuun maali? Aaqilummaa kan kee yoo mul'iste hin duuta. Addunyaa kana irratti jireenyuma feetee nama feetee hojii jiraate. Ayitash ndaalaayye maalaaf jechuun guyyaa takkatti waan takka gisee hunda gaafachaa oolte beekte manattuu hin galu dhiirri ati ganamuurra dhaabbachaa oolte akka eenyu. Hiraarsi hin jaa arkiteemi numa callista guyyaa tokko garuu yoo wanti sun sirri suutaan deemte malee gaafachaa ool ture. Amma gisee ibsaan silkite walee ibsaa eenyu dubbista ammas. Eenyu dubbisa gisee dhibba dhaqee moo? Eenyu dubbiftan jettu barati.
Dhaabbanni dhaggeeffadha. Ibiddaa fi dhiira malaan itti siqanii jetti Oromoon. Barate eenyuun dubbiftu? Eenyuun kan hin jirtu? Sitti haawwata jedhamta? Jechuun miti bara. Akkuma laa kun lubbuu koo jettaan. Mataa kana mee misaa jinaa godhuuf. Wallaan maal akka ta'e illee godhan lukkuu ayyaa. Bakkuma ni jiru dhattee. Ammallee Faaxee bar siimee bar I don't know gaa. Laata. Hirrafa barbaada kaa lubbuu fi jaalalumaan abibti akka nama bishaan gibee daaka kana daatta onnee salaallu taa'imii dhoggita malee anka jedhe bar eenyu jedhi koriiti qabi yookaan ammoo giseenni balbala gabba'uuf deemeet hin jedhe qab korii qabi isin hin jenne bar taa'imii gara isaa bahaa jiru argitee miti deemu kada abbo fadhana bira dhoo ture maal hin jetture akkasin taa ture bakka sa'aatii inni ba'uuf kan isaan fakkaatee buna dhaabda. Hajaa atin beekne fameen gabbahee oddee gaafa waan akkas isan malee anis kostorra jedhin jenna. Sana ammas dhuga. Amma himee gara barreessisii qixa galchee kasii Miskiinaa rakkadhu isii faana seenaa kanaa waliin. Miskiinummaa miti ennaat ani akkamitti namana ni beektaa maalitti namana? Haati seenaa amaneen gaddaa asliin jedheerma eegala bira taa'e haadha seenaa jedhaftee een jedhiniiti. Tun baay'ate maali jennaan abbaa waliin haasayaa jira maalitti. Okay eegalte. Garuu eenyu miidha fakkeenyaaf yoo nama birarra haasee eenyu miidha ana miidhu bareeffamaa miidha malee. Abibti onnee bira fayattee jirta moo akkam onnee isa biraa qabda moo akkam. Yaneen naata saasta sharaara binnaas shan waan akkanaa dhagu abbaan fedhe jireenya kee keessatti ofii amanama. Namni ofii amantii dhabe of goddaa malee nama amanameef san hin goddo. Anama amanamuufeef jaalan kanaaf naam yoo abbaan fedhe sirra cubbuu dalageetu bada malee namni namas halaa hajaa namas jaalatu. Ati fakkeenyaaf ammanni ati jaarsa kee tokko haalaan jaalatta innis hin jaalatu. Nama jaalatu dhabeetutu rakkatamoo nama kajibbee dhabeetu rakkata. Habibti dhiirri si jennee dhiirri jechuudha. Dubartii hin feene takka yooma fedhii lubbuutuuf itti dhiyaatte guyyaa takka caala waliin hin dabarsu dhiirri. Dubartii hin feene takka jechuudha. Guyyaa takka caala yookaan guyyaa lama caala waliin dabarsu. Amma dubartii gara jala deemee maal jedhee ji'a sadii jala deemee guyyaa takka qofa wajjin dabarsa. Dhugaadha. Guyyaa lammaffaa osoo du'eetti ni yaadu. Dhiirri dubartii hin feene si jammeef dantaadha keerlasiidha jechuudha. Ji'a sadii jala deemee amma dubartiin gadi maal inni akkana kadhatee akkasuma dhee maal na jedhee inni bakka injiraa miti hamma si dhandhamuuf malee si jaalateeti miti. Hin beektaa jechuudha. Ji'a sadii jala deemee gaafa waan san argateetiin jedhe dhab jedhee jechuudha akka nama baasapoortii baafachuun meegareeshin gaafa baasapoortii baafateetiin jedhe meegareeshin irraa dheessuuti akkas ji'a sadii si jala deemee dhab jedha gaafa kaan. Haadha faadhaan yoomii Dubartii nikaa hidhattu jirti dubartii nikaa hidhattee halaala godhattu dubartii san dhaqa ni jaaladhaa waliin jiradhaa haadha manaatii yookaan ammoo haadha ilmooti yaa jedhee kan itti amane baay'ee dhiirri gaafa si jaalattu waan fuulduraa si wajjin godhatti waan fuulduraa. Barama dhiira amma yeroo ammaa sin jaalanne karama salphatti beektama. Tokkoffaa waan fuuldura isaa sin hin mari'atu yeroo hundaa isumas maa xixinoo. Sin hin mari'atu waan gara fuuldura isaa jiruuf jireenya isaa baasee sin hin mari'atu. Du'ee bada malee fuuldura isaa waan kana godhaa waan akkas taanaa akkana godhuu waan nama godhu waa'ee jiruuf jireenya sitti naasoo. Yeroo hundaa kan inni sitti haasa'u waan biraati. Ammallee ta'ee deebi'ee hammaan si jaalatuyyuu si jibbeeti miti gizee bahee alarra bahee dubartii takka waliin waa raawwatu si jibbeeti miti. Eessaan gorsaa akkadhe. Algaa dhagayamu sagalee yaadde. Hello. Maki. Hello. A'udhu billahi. Hai wanti kifunyaan irra jedhaman kam. Hello. ni jira bara.
Ha? Sagalee argaa dhageettanii isin naa wajji. Rabbi jedhina isinaan jette jaata. Tole tole. Jettee. Sila awak kaya. Waan ofii. Silkii hasayaa jirtan moo maal dhagayaan? No, silkii nama dubbisaa jirra dhiifama faamiliidha. Maal jettee? Anama sagalee argaa dhageenne. Waan ofii bakka ati Jangan kan rafa kan tilmam. tilmaamni kan kee wallaahi haadha faatee kalas amma atiin kutuu Haa qabdi. ciisaartanii bara osoo taa'aa jiraatanii qamaa jiraatanii akka baru namni gaafa wal bira ciise wannummaa wal biraa gootan maal inni hin caallaa? Namni ol bira ciisee bagaa walumarra ba'a jechuudha. Habibti, qobbaalinaa miistino minoonesh. Ada balina misting sama kalau wal dapat dawa oleh tiada ti mina anak no. Ayang kau dua disuruh ke sahabat dia apa tahu ni? Baay'inaa miistii gisee hundaa ol dabaddamu jedhee. Gua. Oh, jangan so itu udah kamu setero tahu update tak kau ya? Dhageessi waan siin jee. Akkanni wallaahi billaa. Yaa rabbii kiyyaati. Aslii lammaffaadha gaayis bar. Aslii lammaffaa. Rabbi aslii lammaffaa nu godhaase. Makkuush manni ilkaanii amma jiraa? Maal ta'e manni kee Habibti ilkaan tokko na dhukkubaadha kun asiin bilchaadhe du'e keessaa baasa deemu. Sagalee kiyannaa kamu sa. ilkaan walii kam jaa ilkaan kam beeytaati silaa. Mesinum beekti ilkaan. Ilkaan kau nak kan? Abbaan safiyyaa maal ta'an nagahu haadha ofiisi. Anji safiyyaan namootamii. Indagamu dubbadhu. Jiraa wallaa jiraa saa kana. No kazir. No aku penting jalan tak kazir. Isii jee malee abbaan safiyyaa maal ta'e waan ofiitu jee. Ana jedhee abbaa safiyyaa maal taatan jedhee. Tapi ya entah ammo. Intala teessan. Entar harga cair nasi nggak kena. Har'a jimmaa miti. Kaalidi. Har'a jimmaan dalaguudha. Harga cuma biasa cuma biro Juma tempat juma hin dalagu bari lubbuu. Wallaa. Wallaahi. Namni soqa jawaa keessa deemee ilaaluu deemuudha. Maal ta'e ilkaan si dhukkubu jira. Dalagu. Ofirraa baasuu feete? Ilkaan keessa baasuudhaaf gubadhe bu'ee. Kottu anaa fi ibsaanu sirraa baasna. Maal irraa baafta walirraa baasaa malee. Ani ilkaan. Amma yoo billaa wayii ishee jala kaayee amma sirraa darba. Abiti billa isaan kun ati gizee biyyaa mutaadhaan ka warra nama keessaa ilkaan guuraa ture sanii ati. Yaa agartee miti. Mutaa koora. Koota amma billaan si jabba.
kiyya wanno da bar kuno bar ka waan shame bar hin shamne bar cina tokkichaan akka wanno tinya tan sanu ilkaan qixxee jira akkamitti akka bahu rabbi habe